abbaan isaas ortodoksii waan ta'aniif kiristaana yoo isin warra dhalatti hostiimu. Dhaloota ni mala amantaan. Jechi koo ani ifa warreen haa godhiitii waa si gaafadhu obboleettii kiyya. La umaan hangaafate yaani amantaan laaltummaadhaan immoo. Qoo dhaggeeffadhu waa sitti maa dura waan namni siin jedhan irraa fudhanii yaani baay'ee naasoo nasiifan baafoo deetoo dhaggeeffadhu waa siin jedha. Baramma nuti waan aan jechuuf osoo hin taane gaaffii deebirra jirraa dhageettirta bareedu. Gaaffiif deebii odoon ta'in namni tokko koo ijjannoo qabaata. Amma fakkeenyaa fi ati dheengaddaa hoggaa meeqan booda ani amantaa kee qayyaftee faaddee jechuudha. Dhaggeeffadhu karraa naasa'inaa. Isa nama dhuunfaa. Dhaggeeffadhu kan waa siin jedha obboleetti walirraa fudhanna. Sila deemtee amantaa ja'a abbaan yoo biyyaan tokkooti amantaan angaaratti akkuma jedhame sanii waan ta'eef jechuudha deemte silaayi maaf ati afaan kee qabattee bakkuma deemte sanitti maaragaan hin teenye ati maal si galche waa'ee amantaa namaa silaa deemte. Hubachiisaan jalqaba irratti osoo sagantaatti seenii isin hubachiise dhaggeeffattee jirtu na fakkaatu. Badambii shibee hundi waan atiitu jira isaanii dhaggeeffachaa ture kanaafuu jechuudha dhaggeeffadhu. Kabajamtu obboleettii kiyya jaalatamtu nuti gaafiif deebirra jirra dhiifama naaf godhi. Waan si gaafadheef deebii naa kenni. Namni tokko kiristaanummaa godhatan yoo ta'e maaliif fannoon godhanne duuba? Fakkeenya nuti waan har'arraa dubbachaa jirru iccitii jubbarraa dubbachaa jirra waan ta'eef torbee darbe immoo iccitii qurbaanarraa dubbataa turre waan ta'eef kanaaf jecha waan gaafannuuf deebii argachuu feena. Kanaaf kabajaan deebii kenna nuu deebisi. Waa'ee nama dhuunfaa hin dubbatiin. Qooyi gaafii gaafatamtanii fi deebii ta'uudhaaf qophii ta'a jedhe dhugaadha qaalii waaqayyo gaafii sa'atti naan jechaa jirtu dhagee jira. Sababbi isaa jechuudha. Ati amma haati fi abbaan kee ortodoksiidha nan beekaatiin beektaatis beetiire. Obboleettii nama dhuunfaadhiis. Dhaggeeffadhu calqaba duraa maaliif muddamtaati qooyi? Nama dhuunfaadhiis waa'ee nama dhuunfaadhiis obsi. Dhagaa jirta? Waan nama dhuunfaadhiisin sin jedhe waan nama dhuunfaadhiisi. Seegalee waa'ee amantaa si gaafadhe waa'ee amantaa taraa deemte. Eesh waa'ee amantaa kiyyaa ammoo yoggaan sin jedhu haati fi abbaan koo ortodoksiidha calqaba duraatiif. Hayyee ortodoksii irratti dhalatan isaan sila. Ortodoksii dhahee dhalannaan ortodoksii dhumaatiin koo kiristaana jechuudha. Bakka. Hayyee ragaanoo. Erga dhaladheen booda immoo anis kiristaanaan afaasanii kiristaanaan ta'a nan cuubbama bakka kanuma. Maaliif dura amantaa irratti dhalatan irraa maaliif si jijjiirsanii kiristaanaa haatama? Calqabni uummanni kun koo calqabni kiristaanaa musliimis akkuma jirtu ta'ee jechuudha. Calqabuma duraatirraa fakkeenyaa fi ati amma ummata amma uummanni musliimaa. Anarraa dhiis halaal bareedduu kiyyaa osoo hin cuubbamin hin dura maal turte ati? Kiristaana sin jedhe abbaan kiyya isaatiis kiristaana irraa hin dhaladhe. Osoo hin cuubbamin hin durallee kiristaana turte? Kiristaana. Hayyee masqalii godhattee akkuma dhalatte sitti kaa'anii? Erga dhaladhee hin hidhadhe. Kalaas. Yaani akkuma dhalatte sitti kaa'anii? Osoo hin cuubbamin masqalii sitti kaa'anii? Jechuun seera isaa qaba seera eeggate. Hayyee mee ati kaa'ama jalqabuma yoo dhalatu sanuu kiristaana ta'uu kan kee ragaa ni qabdaa? Qaba haati fi abbaan koo erga kiristaana ta'anii kiristaanaan illee. Hayyee macaafa irraa ragaa nuu kenna kaayyee macaafaan bultan mitiire? Ati ani dubbii gabaabaa wajjin baay'ee dubbiin barbaadu jechuudha. Ati waa'ee amantaa keenya kana keessaa yoo baate maal taasisaa deemte maal si galcheeta amantaa namaa keessaa idaa qabdaa? Amma laalli dhiisi naan hin lolin ragaa yoo isin hin jedhe naan hin lolin. Ragaa miti bakka deemte miti qajettee deemte bakka teessa tokko kabaja baan teesse maal ta'a maaliif nama xiqqeessita maaliif amantaa namaa waan keessaa baate maal dagatte ati? Ati ortodoksii turtee miti? Maa namaaf nama walitti buustaati. An akka keessanii kana amantaaf amantaa walitti buusaa nama walitti buusaa. Ragaa nuuf kenni bareeddu. Ragaa nuuf kenni. Aboo ragaa mina mana naan hin jedhin ati yaada dhengadda achi ijaazaan baatii mara ijaazatti amantaa kaaddee deemte mucaasan immoo abbaan manaa kee sun haa kabajamu nama guddaadha laal si garramaa inni si ashannafeetti koo garana si fide. Yaa kabajaman nan jaalladha ijoollee musliimaa nama walitti nama buusin garuu ati koo bareeddu biyya. Beeka waan ati jechaa turte. Namni waa tokko yoo dhiisee keessaa bee obboleettii nama dhuunfaa dhiisi. Waan nama dhuunfaa dhiisime waa'ee amantaa dubbadhu. Waa'ee amantaa kee dubbachuu itti qaanfattee waa'ee amantaa dubbachuu yoo si gammachiise ta'e mana baradhu dubbadhu. Omtuu sin galchu omtuu waa'ee amantaa keenyaa sin galchu bakka deemte. Deebiin hin jiru. Hayyee kan itti aantu bareeddu. Maqaa kootiin nama waaman dursa isaa akkamii? Nagee akka fayyaa. Galata Rabbii. Engadda seenee hin jirtu naan jedhanii sirraa gaaffii qabaa. Kazaan gaaffii ati nu gaafatte ani si deebisa jechuudha.
dhiifama nuuf godhe. Gaafiin tin qabdan booddeerra carraas ni ilaala. Amma sagantaa banne sagantaa kenna wal keessan laaqa dhiifa. Siftaa kun Laaqinaaf osoo hin ta'in gaaffii ati nu gaafatte gaaffii si bira jirudha. yoo jettu gaafiin na bira jiraannan nuti si gaafadhe miti hiree. Kanaafuu deebiin si bira jira miti hiree deebii sinirraa ni eegaraa jechuudha. Si bira illee hin jira jechuudha. Yoo gaafachuu feetee daandii waan biraa. Kun osoo hin beekee amma sinin gaafadhaa sinirraa barachuuf waan isin gaafachaa jira min chiggiraallee. Okay, osoo hin baratiin maaliif waggaa meeqa guutuu kiristaana taate? Bakka amma barachuun barbaade na barsiisi hayyee na barsiisi hayyee na barsiisi haddan itti fufi. Okay. Sijjammar gaaffii hin baranne gaafachuu hin qabdati. Barachuu fanka silaa gaafiin baradhe warra fangaa badaree sila barachuu bari nu deebi maal si beekama? Maal rakkattee anatu beekamiti ati deebi cal jedhu gaafii dhuunfaa dhiisi. Galatoomi maal rakkattee naan jette goobas. Erga irratti ati deebi simkinaatu macaafa keettu si ajaja bar gaafii yoo si gaafatan deebii kennuudhaaf qophii ta'ii siin jedhe. Kanaaf jecha gaafii gaafatamteef deebii kenne bareeddu. Ikkoo dhaggeeffadhu. Gaaffii ani si deebisu wayin immoo gaaffii ati na deebistu irraa rakkoo hin qabnu erga taa'ee wayin immoo ati illee hin qabdu erga taate maaf gaafatta yoon si deebisee maal si ta'a? Barachuudhaaf gaafachuu mirgan qaba deebii kennuudhaaf dammoo qophii ta'ii kasiin jedhe macaafa keeti malee sumayyaa miti. Kanaaf gaafii si gaafadheef deebii kennuu hin dandeenye gadi taa'etillee eenyu maqaan shaalamiyyee sambuusa ijoollee. Dhaggeeffadhu sumayyaani lolaallee hin qabu. Waan namus taate qoodii isa wajjin takaraakara obboleettii kiyya laale adabadhu bakka deemtetti afaan. Lam qoyaatti taragaggi. Ati moo gaafii gaafatamteef deebii kennuu hin dandeetta bareeddu gaafii gabaabaa yookaan lakkee. Jedheera gaaffii si gaafadhu na deebisiiti anillee si deebisa. Isheellee buusa. Eenyu kan itti aantu dubbadha isheellee buusa. Umarratti dammoo natu deebisi ni kenne osin jettan. Akkamiin eegyaadha? Nagaadha fayyuma. Alhamdulillah rabbil alamin jirta. Jira galan zambadini. Ati ortodoksiidha moo eenyudha? Ortodoksii. Hayyee. Ortodoksii tawaayidoo. Gaafiin qabu ortodoksii irraa. Amma beekumees kan deebisanatti na gaafatu. Hayyee taate. Namni tokko yoo dhalatu kiristaanummaa irratti dhalata? Ortodoksii ta'ee dhalata. Hayyee. Ortodoksii ta'ee dhalata kan jedhu ragaa macaafarra ni jiraa? Musliima ta'ee dhalata kan jedhu ragaan jira. Gaaffichi gaafadhe obboleessa kiyya eeyyeen ni jira. Booda sii deebisna. Kara deebisee Inni kiyya haadhi tiyya ortodoksii abbaan kee ortodoksii haadhi tiyya ortodoksii waan taateef ortodoksii ta'ee tan dhaladhanis. Ati amantaa irratti dhalatte moo dhaaltummaadhaan argatte? Amantaa irratti tan dhaladhe. Hayyee. Erga amantaa irratti dhalatte ta'e irratti dhalachuu ortodoksii irratti dhalachuu ragaa naaf hayi. Ani egas maran beeku matsaafa keessa deessee inni dubbisne waan ta'eef ati musliima irratti dhalachuu ragaan hin jiraa? Akka ajaa'ibaa Nam tokko musliima ta'ee dhalachuu. Egaa akka ajaa'ibaa ta'e maal gocha ji'a guyyaa torbaan booda maaf shaada qabatarree? Lakki namu guyyaa torbaan booda shaada qabatu namu erga islaamummaa irratti. Guyyaa torbaan booda shaada hin qabate. Hayyee ragaa. Tokko immoo musliima ta'uudhaaf dura dhiqachuu qabdaa jedha. Bakka inni kannetti musliima miteedha. Obsi. Inni osoo waan dhugaadha. Obsi amma. Waa takka waan jenne takka beektaa mana kiyyatti ragaadhaan malee deemuu hin taatu. Ati amma namni tokko dhalatee guyyaa torbatti shaadaa qabateerta miire? Hayyee ragaa nuu baasii nuu dubbisi kaabboleessa kiyya. Siifan ergaan dubbistaa jechuudha. Sheeran sii godha abbaa waa isaa beeku. Lakkiin barbaadu gara keessatti. Kan beeku sheer seenteen dubbatta mana isaaniitti. Lakki. Mana isaaniitti seenteen dubbatta. Lakki obboleessa kiyya amma situ dubbatu waan ta'eef gara gaafuu kennu. Hagay asitti waa'ee amantaa nama hin beekne nama muraasa walitti qabdee nama xixiqqaa gaafattee akkuma hin jaanjessu warri jajjabaan hin jira isaan bira geessee dubbatu. Gaafadhee hin beeku jettee irra sii tareera miti. Ati moo amma uummata kana yoo dhaggeeffadhu wal dhaggeeffatu bareedudha. Okay? Kanaaf jecha dhiisi walitti si nususi warra si cinaa jiranillee namni tokko dhalatee torban takkatti faayidaa qabatee
Kanaaf jecha ati moo waan dubbatte kana yoo ragaatti qabaate baasii dubbisi. Yoo ragaan qabaanne amantaa namaarra kijiba keessa waan ta'eef dhiifama gaafadhu. Agastanima. Maafannifama gaafadha. Matsaafni musliima koo akka daa'ima fuulduran ta'e hin beekta miti. Dhiisi taa'u obboleessa kiyya waan gaafatamu qofa deebii kenni ati. Waan gaafatamu qofa kenni. Isa beektamuun beektu. Jalqaba waan si gaafadheef deebii kenni kanatti si deebita waan si gaafadhe qofaaf deebii kenni. Kan kee keessaa si bahe ka kenni akka nama deebii deebisuutti itti dubbattee artamira. Erga dubbattee ragaa fidas. Daa'imni haala abbaayyuun beektu akkamitti obboleessa maal taate ani sakkatatti ganamaani waan si gaafadheef deebii kenni bas kalaas waan dubbatteef deebii kenni. Maala sagara si kan hojii dhabee sirra taa'etu amantii lama. Amantii utaa kan nama bichaa odoo ankee bichaa odoon taane qabdeetti illee fudhatan. Ati caal jedha jala dubbatina dhiira keessan kabaja. Ati obboleessa ati ilma dhiiraati dubartiidhaaf kabaja qaba. Jibban diinni jajjabni Yahudotaa fi mushriktoota ta'uu argitaadha warra waaqeffatan. Waaqeffataa hogguu jiru waaqeffataa Oromoo qofa osoo hin taane akkuma walii gadaatitti warra dhakaamu ka waaqessu jechuudha. Warra waaqa tolfama waaqessu jechuudha. Dhugumatti namoota jaalalaan isaan amananitti irra dhiyoo ta'an warra nuti kiristaanota jedhan ta'aniitiin agartaa jedha. Waan isaan irraa qeessonnii fi monokseewwan jiraniif isaanis hin boonneefi jedha. Okay. Maali dhagaafin kee? Achitti silaa kiristaanummaa irratti dhalatanii kiristaanummaa irratti dhalatanii guddatanii musliimummaa irratti dhalatanii guddatanii jechuun musliimummaa irratti dhalatanii jechuun walumaa gala. Maal jechuu jira? Maal jettame? Namni musliimummaa irratti dhalataa jettameti isin erga musliimummaa irratti dhalatee erga macaafni keessan illee yeroo jalqabaatiif barraa'e yookiin immoo sheekota moloksee fi maaliif dubbistee miti ati iyyuu beekta. Maal jedhamee quraanni bakka kanatti mee irra deebii naaf ibsimee waan quraanni jedhe kana maali wal qabata waan ati jette? Wanti ani jalqaba irratti quraanni irratti namni kan irratti dhalatu amantii islaamaa irratti dhalataa jedhama. Waan dhalootaatti maal wal qabata ree inni kun? Wayisi gaafatoodha kaachii wal qabsiise. Akkami wal qabsiifta ayyee wal qabsiisime? Namni quraana irratti jalqaba irratti islaamummaa irratti dhalata jettanii haasa'arta miti kiristaana irratti dhalatan. Hayyee? Akkamitti immoo achii quraana keessatti immoo akka kiristaanni jiru isa dura jira waan ta'eef malee isa booda otoo ta'e maal godha achi keessatti barreeffama jechuu barbaade. Maaltu barreeffame afaan Oromoo dubbisteen beektaami? Moo Amaariffa irra hubatta? Waan irra hubattu natti himi? Qeessotaa fi sheekotaa fi molokseen maalidha achi keessatti kan jedhu sun eenyu isaan? Warra sheekii keessan immoo sheekii keenya inni achirraa dubbatamu. Sheekiin maal mujaa? Afaan Oromoo beektaate? Afaan ati hubattu natti himi? Amaariffa hubatta moo Oromiffa hubattaati? Irra caalatti? Amaariffa miti Oromoo hubadha. Oromiffa haasa'aa miti xiqqoo. Okay, si dubbisaati sirri dhaggeeffadha. Ayyaanni wanni isiin dubbatu jirtu namoota diinummaa warra amananiif akkaan cimaa ta'an Yahudotaa fi mushriktoota ta'utti agartaa jedha. Si galtee? Akka malee kan diinummaa Yihudota kan addaan baafata. Yeroo takka. Okay. Viidiyoon hin banamne dhiiroo. Viidiyoon hin banamu manni rakkoo qabanatti fakkaata. Hayyee tolee akkasiin jedhe warri akka malee muslimtootaa fi warra amananiif diinummaa akka malee qaban Yahudotaa fi mushriktoota eega jedheen booda namoonni jaalalaan isaan amanitti irra dhiyoo ta'an jedhe. Warra Yahudotaa irra mushriktoota irra irra dhiyoo ta'an warra nuti kiristaanota jedhanidha jedha. Sigal xiqqoo siidhaa kan wayyaa qabu jaalalaan jechuudha. Muslimtoota jaalachuudhaan kan wayyaa qabu Yahudota irra caalaa warra waaqa tolfamaa waaqessu irra caalaa warra nuti kiristaanota jedhanidha. Kun sababni isaadha maalidha jedhe sababni isaa qeessonnii fi monokseewwan waan keessa jiraniifi jedhe. Dabalataan waan isaan hin boonneef. Bakka kanatti qoy. Qeessonnii fi monokseewwan keessa jiru suni jalqaba dura turan kaa'u islaamummaa dura turan kaa'u. Maaltu waan dura turuuti waan wanna haasa'u jira agobase afaan Oromoo ni hubattaa meeti afaan Oromoo yoo hubatte afaan Oromoo dubbis malee ati
wannan taap ta'ini. taap godhaa namni viidiyoo banee jiru ta'e haa cufu inshaallaati na buusuuf sin darbachuuf nama namaan waarniingi na kenne. anan dubbadhu Oromoodha miti. Kanaafiyyuu ergaa Viidiyoon kee banamee jira moo? kan jaalachuudhaan Hin beeku waarniingi natti kennaara waansa. Akkanumatti manni rakkoo qaba malee koppiliinki godhaa yaa jamaa. Koppiliinkii godhaa diraa wallaahi amma na kenne beeksisa akka hin darbanne asirraatti. jechuudha ustaazoo banaa jechuudha. Baneedhe. Akkasiidha warri ekspiriyaansii qabdan bakka nutti hin taane maaliin bana reeju maal ko laaltu lafa sinii qaaqoime lafa laaltu. Yeroo namni hundi viidiyoo cufate fida waan san. Ishi banadhu bakka ati abdanii naan mijatu obbo bakka hin taane hin jirasi. Kiyya banuu didee bar. Isi bakka hin gingilchaasi kaa banadhu ati abdi. Ayyee tole inni haa banatu. Warri dandeessa babbanadha. Okay. Akkasiidha Firaa'ol yoo hubattee wanni inni dubbatu jiru waan qeessonnii fi monokseewwan waan keessa jiraniif waan isaan hin boonneef illeedha jedha. Wanni isaan muslimtoota xiqqoo si jaalataniif kaanirra sababa kanaafi jedhee dubbachuu jira. Kanaafiyyuu jechuun namni islaamummaa irra dhalataa ta'an immoo bakka sanitti akkanaa hubatama. Waan dhalatuutiin maaltu walitti dhiyaa jamaa mucaan maal jechuu jira mucaan kun? Nama naanasi. Maal haasa'u jirta waan dhalatuutiin maaltu walitti dhiyaasi? Fakkeenyaaf amma qeesiin sibira jirti. Qeesiin kun Itoophiyaa keessa jirti dhaqiitti ilaali. Monokseen illee jirti Itoophiyaa keessa. Qeesii fi monokseen waan isaan keessa jirtuu fi xiqqoosii Yahudootaa fi Kiristaanota irra isaantu irra jaalalaan irra dhiyoodhaa jedhee dubbatu jira. Maal qeesii waan dhalootaati fi qeesii gurguddaa kana maaltu walitti fide? Qeesiin jaarsa gurguddaadha. Monokseen jaarsa gurguddaadha. Maa namni qeesii ta'ee dhalatamoo maal taatisa? Kanaafiyyuu gudda erguma guddatee ta'e kanaafiyyuu wantichi keessatti dubbate isaan turre jaallatanii. Kanaafiyyuu maal inni kun qeesiin Itoophiyaa keessa jira qeesiin beektu mooti moo monokseen beektu monoksee fi qeesiin kun Itoophiyaa keessa jira. Sababa qeesii monoksee isaan keessa jiruuf xiqqoosii muslimtoota xiqqoosii isaan turre jaalataa jedhee dubbatu jira malee inni waa wanna wal qabatuudhaa miti kun maali wal qabata kun maal dubbistee hin beektu mooti. Dubbistee hin beektu nanan dubbisee si gaafadhe miti naman. Maal mee dubbisme kan si bira jiru xiqqoosii dubbisme akkasitti roobatta. Sirkii lama biraan qaba. Dubbisme. Fayyadamaadha quraan immoo naaf kan jiru bar sirkii takka of harkaa qaba isa kanaasitti dubbachaadha deebisee immoo haasa'uudha kana deebisee baasuudhaaf immoo naaf hin mijatu akkam godhare. Abdii baasee jira. Oromoo dhageessanaan jetta bar. Hubachuu dadhabdee barra waan ajaa'ibaati wal. Maal yoo aanatti hin jedhu. Jedhan maal sirrii jira. Warra jalaatti malee sagaleen ni jira. Jira. Hunduu dhagaa jiran. Manatti rukutame. Amma sagaleen kun deebi'ee manni kun rakkoo qaba jabaadha. Kanaafiyyuu bakka sanitti wanti nan hubadhe maal beektaa? Otoo quraanni hin barreeffamiin dura kiristaanni akka jiru akka barreeffamee jiru wanti hubadhe sanirraa wanti na hubachiise iddoo sanii argadhee baay'ee gammade maaliif otoo quraanni hin jiraatiin dura jiraachuu isaatti baay'ee na gammachiise jiraatamee tokko achi keessatti barreeffamuu isa gammachuu guddaa natti ture kana argachuu kiyyattiyyuu saniif si gaafadhe yoon dogoggoree dhiifama. Okay, tamam. Qura'aanan dura qeesiin jirti jechuu barbaaddeeti? Qeesii miti amma kiristaanni jiraachuu isaa. Tayyib kiristaanota warri ofiin jedhan jiran jechuu barbaaddeeti? Dura otoo kun macaafni kun quraana hin barreeffamin dura. Okay, quraanaan dura jechuu hankeedha. Akkasiimi?
Ergasanii Okay, booda baga barreeffamee kun gammadde. immoo hin jedhan. Baguma rabbiin si gammachiise gaarii. Baguma rabbiin si gammachiise. Nutilleen kanuma akkanuma Kana jennee isaa. amanna nutilleen. Quraanni sun Ani buufamin bar dura warri dhaggeeffadhu ka gurbaa. Bismillah. Quraanni sun buufamin dura jarri akka jiran kiristaanota warri hin jedhan akka jiran ni beekna nutilleen akkanumatti amanna akkuma jette kanatti amanna nutis. okay. Ani immoo wanni hin jedhe amma ishee quraanni silaa bu'ee rabbii biraa Dhaggeeffadhu jechuudha. ka dura mee dhaggeeffadhu waan siin jedhe. Quraanni usun buufamin dura kiristaanonni warri kiristaanuuf hin jedhan akka jiru itti amana nutis dirqama kun si galte garuu quraanni kitaaba jalqabaa sun taane kitaaba xumuraadha achi dura rabbiin subhaanahu wa ta'ala muslimtoonni quraana irraa hin jalqabne nabi Muhammad irraallee hin eegalle quraana wanna muslimtoonni jechuudha si galte Abrahaam maal ture fakkeenyaaf Abrahaam maal ture kiristaanaa miti yahudaa miti muslima Yesuus mataan isaadha muslima ture barattoonni Yesuus Kiristoos muslima turan ragaa si haa kennu macaafarraa quraana irraa No, ragaa isaan barbaadu kana ragaa isaan barbaadu maaliif beektaa kana argachuu baay'ee Khalas haqan barbaaddu jechuudha laala samuuf cuftee deemu jirta malee haqan barbaaddu jechuudha. Maaliif ragaa isaa diddare kun amma kana Abrahaam muslima ka jedhu sii kennaani barattoonni Yesuus Kiristoos muslima akka ta'an sii kenna maaliif diddaati? Kanatti illee gammachuu lama godhattee baata. Gammachuu lama godhattee baata maaliif diddaati? Qoiga ana kamitti inni sun jalqaba silaa islaamummaa irra dhalatanii hin kafartamaa jira miti waa baay'ee ogaa isaan akkamitti akkas ta'edhe sammuutti yaade saffida ijoollee kun akkamitti akkana ta'edhe ogaa laale edaasi dubbiin edaasi san inni kun booda maaliif diddaati hin jedhe Abrahaam muslima akka ta'e ammatana sii kenna maaliif diddaati? Ani barri baay'ee nagarrabe dhugaa rabbii baay'ee nagarrabe jechuun akka baay'ee tole baay'ee magarramamtaa qofa yeroo takka waa sii kenna. Waasii kenna yeroo takka maasha Allah in kolfu jira mucaan akka malee gammadee hayyee tole akkana jedha sii galtee suuraa sadaffaa'ata 67 irratti Ibraahim Yahudaas kiristaanas hin taane garuu inni muslima qajeelaa ture jedha fudhatamuun fudhatu isa kan fudhadha kaasa kamiin immoo dhaqee kiristaana ta'e Abrahaam muslima ture jedha fudhatamuun fudhatu isa kana siin jedhe ani fudhadhu garuu akkamitti deebi'ee immoo kiristaana ta'e akkaataa isaan ibsi. Abrahaam kiristaanaa miti Yahudaa miti jedha Quraanni fudhatamuun fudhatu siin jedhe. Fudhadhaan jecha Quraana. Eegam fudhannee kan duratti sammaa fudhattee maaf gammaddee? Achi geejjibuun dhugaa argadhee baay'ee gammadee dhugaa argachuun immoo sin dhugaa maal argattee duratti Quraana dura Quraanni Nabi Muhammad irraa yibar kan eegale Quraanan dura kitaaban dure nabiyyoon illee achi dura ture. Tayyibeen fudhattu ati Quraanan fudhattu erga taate duratti maa fudhatta? Akkamitti immoo akkamitti namni achirratti dhalata islaamummaatti dhalatanii maa turee jalqaba. Kun amma sitti mun jiru Abrahaam iyyuu muslima jedhee kun ragaa sii kenneemi. Muslima ta'e wanti si jijjiire natti mishii baqa. Muslima kun Abrahaam muslima jedhee dubbatu jira Quraan fudhatamuun fudhatu isa kan. Ammas muslimu are Abrahaam. Muslimu maa gammaatu muslimu maalin jijjiirame moo wanta makamee jira moo Abrahaam? Okay, ishii jedhe. Maal jedhare? Bakka tokko sii dabala qoy. Qoy bakka tokko maal dabaltaa miti isa kana fudhatamuun fudhatu Abrahaam akka muslima ta'e fudhatamuun fudhatu. Ani muslima ta'uu isaatti hin beekne Abrahaam. Okay, maalidha Abrahaam? Ati akka beektutti na himi. Maalidha Abrahaam? Abrahaam maalidha? Waaqa kiristaana moo Yahudaadha Abrahaam? Jedhati yoo aseera koon qabu. Lakki ansi gaafachuu jira. Kiyyan fudhadhu jette Quraana fudhadhu jette kan kee maalidha? Abrahaam maalidha? Yahudaa moo kiristaana? Yahudaa miti. Maalidha? Kiristaana. Abbaa koo jedhe abbaa koo inuma. Okay, naa kenni ragaa kiristaana ta'uu isaa naa kenni. Daf. Isaan fuudhadhee waan ta'e silkii bar macaan illee na bira hin jiru amma silkii takka qabadheera amsantu wantee chaara akkas naagaalisaadha. Wanna si bana rakkoon qabu ati bakkuma isaa dhanatti himi. Brother.
Fiddee jirtaa isaa? Akka gootu Akki godhu hin jiru raga manaa kenni hin dubbisa. Si dubbisa si qarqaara. suura 526 alaqa ittaan steemo suura 5 Suuraa miti macaafa kan keera naa kenni Abrahaam kiristaana kan jiru naa kenni siin jedhe. si gaafachuun ol seenee miti qat godhinaa deebisiitoo waggaa sanaan immoo wanta jiru si deebisa. In mormitee bar namni mormee bar mormi eega mormitee ragaa naa kennu qabda malee in mormitee ani quraana keessa Abrahaam musliima kan jedhu si miti mormu jirta. Jedhi si mormu jedhi iddoo ammaa kan naaqan. Musliima akka ta'e fudhatamu fudhattu eega mormini taate. Okay, muslima yoo ta'u tama kana dubbisiitoo san booda wanta jiru wanta jiru. La haa ta'uudhaa miti musliima miti akka quraana rasii kenne amma musliima jettee amantamu naman. Naan dubbistu waan si gaafachuu ol seenee barate maal gaaffiidhaaf yookiin immoo waan Musliima ta'uu isaadha fudhatamu fudhattuu siin jedhe musliima ta'uu isaadha fudhatamu fudhatu. Muslima yoo ta'u dhiisuu ati amma kana siin jedhe naa dubbisi akkuma amma naa dubbisi. Khalas amma kuni wanni an qabu jechuudha yaa jamaa hin fudhatu jechuudha tole. Ayyee ati ragaalleen qabdu hin fudhattullee amma bilaashuma akkanumatti olii gad deemtaa jechuudha. Maaf hin fudhanne tayyib quraana dhugoomseetti quraana irra dubbisuu jirta maaf hin fudhanne. Suuraa 5:26 maal jedha dubbisi. Dubbisi ati iyyuu dubbisi Oromootti naa eegi. Maal jedha waan inni jedhu natti himi. Naa dubbisi kana mana kun of harkatti qabadheera miti naa dubbisi ofii keetii dubbisi yoon dubbisotte immoo dhiisana si gaafadhee fi waan na gaafadhee waan si deebisa na deebisi bakka falas. Okay si dubbisaati achi boodaan ammoo akka nama murmuutti sun taan akka nama gaafattutti gaafatta maal jedha Rabbiinis ni jedhe isheen dachitti seenuun waggoota 40 isaan irratti haraamfamtuudha dachii keessa dhama'uu jedha ummata finciltoota irratti hin gaddini jedhaan dubbise. Oromifaan si dubbisee bar Oromitti hiiki jedhamu. Okay. Arabiffaan seeraan dubbisee jechuudha. Amma immoo jechuun suuraa 5:20 naa dubbisi. Kana jechuun dura biyya lafaarra akka turan garuu hubachuu keetii hubadhu. Lafa maal haa ta'u jira ta'u. Suuraa 5:26 dubbisettee miidha. Bokuma yang qabu dubbis. Suuraa 5:20. Okay si dubbiseeti. Suuraa 5 akkana suuraa 5 lakkoofsa 26 akkana jedha. Rabbiinis ni jedhe isheen dachitti seenuun waggoota 40 isaan irratti haraamfamtuudha dachii keessa dhama'u ummata finciltoota irratti hin gaddini jedha. Jiraachuu sa'aati jira bar nama sana eenyu tuume rabbii tuume bar nama sana akka rabbiin uume beektamte. Nama maali yaa mucaa waan tokko hin beeku kun maali dhibsachuu maali nama maaliidha haasa'u jiraati waggaa 40 fi isaan irratti haraamfamtuudha jedha maaliidha maal haasa'u jirta. Bismillah. Isaan nama moo bineensa. Warri irratti raafatu. Maaliin? Eenyu? Warra akkas jedhee sun eenyuun jedhe akkas. Eenyuun jedhe situ fidatee mi situ nagaafachuu situ fidatee nagaafatta moo eenyuun fidate eenyuun jechuu jira situ nagaafachuu jira natti himeti. Sinnuun jettan kaasin jechuun warra kiristaanotaan akkas jettan hin beeksa warra kiristaanotaan akkas akka jettan siin galuu siin. Wallahi fayyaan qabdu. Fayyaman qabdu. Maal taate dagaa qabdaati kun waan kiristaanii safara kana kiristaanii waan jiru hin jiru. Warra kamiin akkas jedhe warra kamiin jedhe akkas abaaramtu akkas eenyuun jedhe. Ati na gaafatta fiddee ati na gaafatta moo ati maaliif fiddee waan kanaati sababa fiddee natti himi malee. Wanti sababni fiddee maal ni beektaa? Ustaaza dhiifama keessa kan jaan fayyaan qabu. Yeroo takka obsi. Maal jette? Wanni yeroo baay'ee naasa'u islaamummaa irratti namni dhalata isarra dhalatee guddatee deebi'ee immoo gara kiristaanaa. Naa dubbiseetti si dubbise. Isheen dachitti seenuu waggoota 40 isaan irratti haraamfamtu. Dachii keessa dhama'u. Ummata finciltoota irratti hin gaddini jedha. Dhaabbadhu. Qoykaa ishii uummanni finciltoonni sun ishiin dachee irratti waggaa 40 dura turte sun eenyu addaan naa baasisin jedhe maannati sumaan keetii miti naa baasisi nama sana addaan eenyu isaan. Maal godhu fidatte ati ragaa asitu ragaa fidatte ana naa ibseetta moo situ ragaa fidatte ragaa naa ibsite kaatee erga sen maaf akkana jedhe jetta. Macaafni kee maaliif akkas godhe yookiin waggaa 40 dura eenyutu akkas ture maaliif akkas ta'anii waggaa 40 kamaali jedhee baasisin jedhe maannati sumaan keetii miti naa baasisi. Mucaa yaa ijoollee mucaan akkanuma tolu taaleetu man dubbise malee waan tokko irraa dubbise waan tokko irraa hin beeku hayyeme siif ibsa hayyeme
qarshi mamalee akkanumatti na xama siibsaati ayyisa. Silaa kun amma waan ati qubee tokko waan birrii kafaltee barachuu qabdu inni kun sila. Maaliif jennaan mana barumsaa dhuunfaa galtee barachuu qabda. Dhuguma siin jedhaan. Akki siin jedhe afaan Oromoo hubachuu hin dandeessu rakkoon. Akkin jedhu akki jedhu. Ustaad dhiifama. Dhiifama akka bichaa siin dubbatu. Dhaggeeffadhu kaa yeroo takka dhaggeeffadhu. Achi dura haata diidama irraa kaaseetiin jira. Muusaadhaatu. Kanuma naa dubbi. Yaa jamaa kuni. Hiika isaa kanuma naa Wanna jedhe. Kuni maalni hiikni isaa maal hiika qaba bakka meeqatti hiikatuu dandeessa bari hiika qaba miti yeroo bureessa koo maal. Dhaggeeffatu gurbaa. Bismillah. Dhaggeeffatu. Okay dhaggeeffadhu. Yalla. Dhaggeeffadhu yalla. Naa ibsi jetteemi. Siif ibsaa dhaggeeffadhu. Hin ibsuu jecha yookaan ibsaa hoo jette ni ibsita. Lakkoofsa biratti dabbiin kanuma naa ibsi. Na gaafachuu jirta boo akkam? Ayyee. Eewa dhaggeeffadhu yalla. Amma eenyutu jedheen ka jedhu siif ibsa dhaggeeffadhu akkasitti. Muuseedhaatu Muusee ka isin jettan Muusaa alayhi salaam. Isatu ummata isaati wajjin haasaweeti. Saba saniif jecha jarri isa didanii jennaan haata 26 irratti Rabbiin waggaa 40 jarri kun biyya san seenuu hin danda'ani. Isaan irratti dhowwaa godhamee jira. Kun baay'izawee situ hin beekne situ macaafa illee hin beekneef malee macaafa keessa illee jira. Macaafa keessatti illee dubbatamee jiran kun. Waggaa 40 dhamaa turan isaan. Wannaa keessatti jechuun Saharaa. Maasuni. Yalla kutu firra. Wannaan buusaa gadi kan. Akkuma jirutti jira kun maal waa takka dubbisee beeku. Yalla akka itti gaafatu hin beektu maal sii goona isaa mucaa. Takka deebisuu hin dandeessu akka itti wannaan macaafa keessa jira inni kun sabni Israa'el waggaa 40 dhamaa turan kan jedhu. Isatu hin beekne mana macaafa irra jira. Waan Nabi Allah Muusaatiif alayhi salaam uummata isaatti haasa'a. Waan dhaloota namaatii fi waan dhaloota ebaluudhaatii miti kan inni dubbataatiin jiru. Wagguu gaafatta maal dubbistanii dhuftanii gaafattanii ijoollee isin nyaatamu kitaabni. Quraana haa ta'u macaafni isin nyaatamu nama liqimsamu. Qubee dubbisaatii kotta malee. Hayyee yaa jamaa amma jum'aan nutti ga'eeti gara jum'aaf qophoofneetti ofirraa deemna. Eenyutu nurraa fuudheetiin itti wanna jedhare yoo safarhaan hin jiraan. Safaraan biraallee wanna salaanni ga'ee jiranitti fakkaata. Bakki ta'e hundaa ustaaza yoo namni jiraate haa fuudhanii mulee kan jedhu tokko shaadaa jedha dhugaadha moo ni soba. Isa sana waan hojjettanii deemtanii dhugatu. Muleen kaminni. Jala kana shaadaa qabadhaan agarsiisa jecha barreessaa ture. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Ustaadha isinillee jumaan ga'ee jettu nuti guyyuma tokko jumaa kana hin dhaqnaa jennee hawwii taane